Mee gara jabeessee khaxabi waan ajjuu sodaadhe san. Ragaan isii ulfaataadha. Namni tokko ammas jaarsa kiyyan isaa zinaa godhu arge yoo jee, ragaa nama afur itti fiduu qaba waan san sabachiisuuf. Yoo san sabachiisuu dadhabe, hoggu 80 garafamti yoo isii taates. Yoo isa tahes hoggu 80 garafama. Li'aana je'anii walii kakatanii adda faca'a. Jarri sun umritti walitti deebi'uu hin danda'u. Ragaan bakka kanaa ulfaataa waan ta'eef baga kofalte, baabaa kiyya. Anuu barna dhibdeen akka itti jiru wallaale. Ati baga kofalte, baabaa kiyya. Sirraa wayyaa, baabaa kiyya. Ragaan bakka kanaa ulfaataa jira bakka kana. Kanaaf namni maqaa namaa dafeen kaasu duuba. Kana Sa'ad binu Ubaadaa kun Nabi dhufee sallallahu alaihi wasallam, sayaa ergamaa Rabbii, namni tokko yoo jaartii isaa wajji nama tokko arge, nama tokko jaartii isaa wajji arge jechuun tun bar kanuma jaartii isatti badii dalagu arge. Deemee ganaa nama afur ragaa itti barbaadahii. Hoggaa inni ragaa afran san fide, namtichi duruu haajaa bahee kute, jarri duruu haajaa bahee adda ori'e. Mee akkam godha namni kun yaa erga garaa nyaattee beeki, dubbiin tunitti ulfaatte. Mee akkam taanaa, namni tokko yoo jaartii isarratti nama arge deemee ragaa afur itti barbaadayii jeen duuba. Maal jechuu keessan jennaan, qaala nabiin sallallahu alaihi wasallam ee jeen. Ee, deemee ragaa afur itti barbaada. Seeratti ragaa afur itti barbaada je'eeni ban nabiin sallallahu alaihi wasallam. Jennaan maal jee Sa'ad ibn Ubaadaa kun? Kallaa jee. No jee bar. Ee miskiina Sa'ad wallaahi. No jee, ani waa deemee ragaan barbaaduu jee. Rabbii haqaan si ergetti kasii kakadha. Ani goraaduma tiyyaanin itti seena jee namticha san duuba. Naa fi isa jidduu goraadee jira, goraadumaan itti seena malee namticha jaartii tiyya jiru deemee ragaatti barbaadu ani hin godhu jee. Abbaa Gadaa, ee Abbaa Gadaa ka lafee qabuu beeki. Abbaa Gadaa Ansaaraati. Nama lafee qabuu beeki. Dayyuusaa mii beeki. Dayyuusni jannatan seenu je Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maali dayyuusni kun jennaan, nama jaartii isarratti hin hinaafne, ka intala isarratti hin hinaafne, ka adaada irratti hin hinaafne, ka haadha irratti hin hinaafne, ka maatii isarratti hin hinaafne je Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ani seeyfumaanin itti seena hoggaa inni je'e odoo jennaan, Nabiin maal jee sallallahu alaihi wasallam? Isma'uu ilaa sayyidikum. Ummata ansaaratiin dhagayaa, abbaa gadaa keessan, innahu la yaghaaru, abbaan gadaa keessan ni hinaafa, dhagayi waan inni ji'u je'een nabii sallallahu alaihi wasallam. Abbaan gadaa keessanii ni hinaafaa, dhaggeeffadhaa ansaara. Wa ana aghyaru minhu, isarra anaatu hinaafa je'a nabiin sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad kanarra anaa irra hinaafa, anarra immoo Rabbiitu irra hinaafaa jedhu. Tanaaf Rabbiin harrama alfawaahisha maa zahara minhaa wa maa baxan, wanni waan fofokkattuu zinaa fi kana Rabbiin haraam godheef Rabbiin keenya ni hinaaf. Inna Allaha la yaghaaru, Rabbiin ni hinaafa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hinaaffiin Rabbii an ya'tiya al-abdu ow il-amatu bimaa naha Allahu anhu. Gabrichi tokko waan Rabbiin irraa dhoorke hojjatuu, gabrittiin takka waan Rabbiin irraa dhoorke hojjatuu Rabbiin keenya ni hinaafaa jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Shuuf Sa'ad kana gaafa namni lafee qabu, gaafa namni dhiiga qabu. Anaatu irra Sa'ad keessan ni hinaafaa, laalaa abbaan gadaa keessan ni hinaafaa je'eetu ummataan anaatu isarra hinaafa jee. Anarra immoo Rabbiitu hinaafaa jee duuba. Namni sababaa hinaaffiidhaa waan inni wal godhe hin beeytanii, hatta caalamuma kuffaaraa san, caalamuma kuffaaraa ka amma nuti waan biroo ummanni kun islaamaa miti jennuun sun, nam meeqaatu dubartii jecha wal ajjeese. Caalamuma biyya teenyaa kana warra dubartii jecha wal fixu ka islaamallee hin ta'in qawwee wali bitatee sababaa dubartiidhaa wal fixu hin beeytanii isin gaafa biyya jirtan, aalama islaamawuu hin tahin san. Dhiyuma tana biyya Awuroophaa tana keessatti joollumti biyya teenyaa sababaa hinaaffaa. Jaartii qaxara cabsee, ufiifis qaxara uf cabsee, akkasitti ilmaan lafatti hafanii, inni gama mana hidhaa, jaartiin gara qabrii deemte moo hin deemne? Maal jettan? Hin dubbattan bar, ni ustan bar. Maaliif ni beeyta? Nama lamaatu karaa wajji deeme jaan. Na dhageeffadhu qaceellotti. Nama lamaa karaa wajji deemee kararraa itti halkanaawee, goojjoo ooyruu ona takka argatanii ona sani goranii bula rafan. Tokko gama godaa aanee, tokko xarafa aanee. Goojjoon hulaan qabduu beeki. Tokko xarafa aanee rafe. Kana waraabessi dhufee namticha xarafa jiru kana nyaatutti seene. Namtichi gama godaa aanu kun, "Aboo, maali sagaleen hin dhaga'u tunii?" je'eeni. "Aboo, bineensan na nyaatu jira, hin dubbatinii, uss" je'eentu. "Bineensan na jira, uss" je'eentu. Masii galee natti jiraa usii sanii beeki. Natti jiraa usi yoo jenne malee, joolleen teenya ta nuti ganda isaanii beeynu, abboota isaanii beeynu, sababaa hinaaffaa wal hin ajjeefne? Akkasii beeki. Dhugaan jirtu tanaa beeki. Namuu onnee dhabeetuma wal tuquu sodaate malee, keessaa onnee ka qabu firraa ajjeesee ufii mana hidhaa taa'ee, isii qabritti ergee mana hidhaa taa'e duuba. Gariin ammoo, "Aboo, fitinaa hin dandeenyu, akka Rabbi godhee silaa akka cabanitti okkolanii gaalli biyya oole fakkaata" jee. Amma maayisi keenya firraa isiinis "Akka Rabbi godhe haa taatu, maal goona gaa, zabana abbadee maal goona, zabana abbadee maal goona" jeetuma firraa uf sabbarsiise duuba. Malee namuu akkana jiraa beeki. Namuu dhugaan tana, dhugaan nama keessa jirtu dhugaa hamtuudha beeki. Akka jarri dalage san nama gootitu. Bishaan irra dhuynee, baradoo irra dhuynee sabrii godhe namni duuba. Namtichi kun Nabi dura dhaabbatee, "Ani wallaahi deemee nama jaartii tiyyatti jiru waa ragaatti hin barbaadu, seeyfumaaniin adda galcha" jee bar. Nabiin sallallahu alaihi wasallam, "Aboo, damiinni keessan, abbaan gadaa keessan ni hinaafaa, ammoo isarrallee anaa hinaafaa, narrallee Rabbii hinaafaa" jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Hinaaffan qabatama qabdu nama ajjeesan jechuu kiyyaamii beeki. Namni seerani malee ka du'u, akkanumatti nami nama ajjeesu duuba. Nami nama ajjeesaa dhaame. Hinaaffan bakka isiin nama geessitu jirurraa nama murachiiftee, yoo qabrii si filachiifti, yoo mana hidhaa si filachiifti jechuudha. Yoo mana hidhaa si filachiifti jechuudha. Kanaafuu hadiisa kana qaceelloo dhaggeeffadhaa, kaa Sa'aad ibnu Ubaadaa kana. Hadiisa biroo Abdallah Umar bin hadiisa Jaabir Abdallaa odeeyse. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallama manaamaniin gaaf tokko jannata seenee jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na dhaggeeffataa jirtan moo akkam jijjiirtan silaa? Moo isinit dheerate? Nabiin sallallahu alaihi wasallam manaamaniin jannata seenee jee. Jannata yoggaan seenee fooqii takka ta ajaa'ibaa arge jedhu. Fooqii bareedduu arge. Fooqii tana bira intala takkaa dhaabbataa je, miciyyoon takka. Riwaayaa gariitti Bukhaariin ta odeessu, intala takkaatu fooqii tana bira taa'ee wudu'ata je. Hadiisa kana qajeelloon haa dhaggeeffadhu. Irra deddeebi'ee haa sii galu. Manaaman jannata seenee intalti takka fooqii takka bira teessee wudu'attii je. Fooqii bareeddu, qal'aa bareedaa fooqii. Hogga kanan, "Aboo, qal'aan kun, fooqiin tun ta eenyutii?" jennaan, "Fooqiin tun ta Umar binu Khaxxaabi" naan jaan jee duuba. Qajeelloo naa dhaggeeffadhu. Fooqiin tun ta Umar binu Khaxxaabi ja'an duuba. Silaa fooqii tana seeneetiin waan isii keessa jiru laaluu fedhee, fooqii tana alaa argee beeki Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanni alaa arganii fi keessiree wal dhabaadha. Mee keessa sii seenee waan isii keessa jiru, ajaa'iba fooqii tanaa laala je'eetiin, hinaaffaa tee yaadadhee Umar. Fooqii san seenuu oolee dhiisee je. Fooqii bira miciyyoo jiraa beek. Hinaaffaa tee yaadadheeti yaa Umar akkasitti fooqii san seenuu dhiisee je'e bar nabiin sallallahu alaihi wasallam. Shuf, Umar ni hinaafa, nabiin ni beekaaf duuba. Ni beekaaf waa'ee isaa. Manaaman fooqiin ta Umarii intala takkaa biraa wudu'atu jira, tunis ree jaartumsaa ta'uun mala. Lakki, Umar ni hinaafaa je'eetin fooqii san akkasitti seenuu oolee jennaan, Umar, haadhaa abbaan kiyya mata bita kee haa tahani, yaa ergamaa Rabbii, isinirrattin hinaafaa jee duuba. Ee miskiina wallah. Fidaaka abii wa ummii yaa Rasuulallah, acalayka aghaaru yaa Rasuulallah. Haadha abbaan kiyya mata bita kee haa tahani, yaa ergamaa Rabbii. Deegin hinaafelleedha. Deegini hinaafa naan je'anilleedha. Isinirrattin hinaafaa yaa ergamaa Rabbii jee duuba. Dhugaadha, ati amma jaarsa biyyaa tokko, nama guddaa, abbaa Muhammad, abbaa Aliyyii, abbaa Yuusuf, abbaa Ahmad ka ganda keeysan jiru, yoo inni mana kan kee dhufe, atilleen alaa dhufte, mana kana keessa maatuma teeti jira, abbaan Muhammad ammoo jaarsi ganda keeysanii unoo mana kee jira yoo'aa naannawa mana keetii jira, abbaa Muhammadittiin hinaaftuu beeki. Li'annahu jaarsi keenya waan akkanaatiin hin shakkamu. Jaarsi keenya jaarsa faranjiitiimi. Kolkolow. Miskiina. Jaarsi keenya jaarsa kuffaaratiimi. Waan akkanaatiin hin shakkamu jaarsi. Jaarsa namni itti dhaammata. Dubra wajji magaalatti ergata. Jaartis itti dhaammata. Manas itti dhaammatanii bar jaarsa. Aboo, imalaaf deemnaa, abbaa baluu gandan dagatinaa. Yoo inni magaalaa deemu ciyyoon tun magaalaa si wajji haa dhayxuu jedhaniini. Namni jaarsa hin shakku. Tanaaf yaa ergamaa Rabbii, yoonin nama biroo irratti illee hinaafe, akka waan juu Umar, isin irratti akkamittin hinaafaa jee duuba. Hadiisa kanarraa maal baranna akka ummata Islaamatti? Mee qalbii as deebisaa, waan kana birallee hin dabrinaa yaa baabaa kiyya. Birallee hin dabrinii, mee dhuma dhaggeeffadhu, si fayyada guyyaa tokko duuba. Sheeyni tamsaasa kallattii gubbaa jira jettee biran dabriin, si fayyada guyyaa tokko, dhaggeeffadhu duuba. Akka ummata dhiiraa tokkotti nuti saahiba qabna. Saahibban keenya kun amalli isaa adda adda. Namni gariin ni hinaafa. Namni gariin qalbii caphaa, ogga jaartii biratti nama arge. Namni maal godhaa silaa jaartii namaa bira deddeemaami. Nabiin amma qalbii Umar eeguuf jecha qal'aa san seenuu dide. Bar namittii dubbisuudhaami. Namittii dubbisuu miti bar. Tachi jirtu surree jaartuma Umar ta'uun ooltu, fooqii tana hoggaa seene bakka Umar hin jirretti hinaaffaa Umar san eegeef Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Haa walii eeynu, haa wal eeynu. Hamma feenellee saahiba yoo nuti taane, jaartiin tun jaartii teetiimi, jaartii saahiba keetiiti duuba. Qacellotti uf eegi duuba. Jaartii teetiimi, jaartii saahiba keetiiti duuba. Kabajaa isin jidduu jira. Assalaamu alaikum wa alaikum salaam. Bultanii, bulle bultanii, nagaan bultanii, akkam bult. Kanaas si jidduu jira malee ija babaasuun, harka lallaachuun, qalbii hiruun hin dalagu beeki bakka kanatti, ati inumaa nama khaa'ina jaamtaa'u beeki bakka kanatti duuba. Nabiin sallallahu alaihi wasallam, yaa ergamaa Rabbii, dilirraa tamturra guddoodha jennaan, ati intala oollaa keetitti zinaa godhuudha jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni oollaa wal amana, mana walit dhaammata. Ganda irra guddaan dilii zinaan bakka biroo dalaganii fi intala oollaa, nama oollaa keetirra, jaartii oollaa kee jirtu, saahiba oollaa keetirratti dalagan irra guddaan kana jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Maaliif namni oollaa fi duydaa fi oollaan lafaa ka'an jedhan? Yoo oollaa kee keessa namni ganda kotaasisu, ganda keessa deebi'ee dubra kotaasisu, dubra naanneessu, dubra xamaduudhaaf illima keessa galchuuf, jaartii nama qalbii maraataan kun yoo ganda jiraate, namni akkamii ganda san ta'a? Mana san gurguratee takka halkan gurraachachii bada duuba. Irra hamaan diliidha. Intala takka ta oollaa keetitti ati zinaa dalaguudha jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Umar qalbiin Umar waan hinaafuuf qalbii isaa eegeef Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Mana san seenee silaa halaaluu fedhu, hinaaffaa Umar sanii jecha dhiise duuba. Nutilleen akkana qalbii walii eeguu qabna ijoollee teenya. Yaa boon maraatinaa yaa abbaa. Yaa joolle, yaa joolle, isinin kun joolluman an abbaa isin beeku. Joolluman an haadha fi abbaa keessan beeku. Anilleen akka nama tokko nin qaanfadhaa beekitu. Hin maraatinaa, haadan kutinaa, daangaan dabrinaa. Hamma fedhellee yoo ta'e nuti faranjii ta'uu hin dandeenyu. Faranjii gurraachallee hin taatu faradii adiidhaami. Himi naa sii himaa na dhaggeeffadhu duuba. Namni likkii sitti himu ni takkataa beeka. Hamma feete xaax xaax jettu bilaashuma daaraa taata malee ati faranjiidhaa miti. Ati Afrikaadha. Uf hin cinqin. Afrikaadha. Islaamallee masati. Sirraan bareeddu. Nama biroorraa bareeddi malee ati numa sobda malee sirraa fokkattii beekitu. Atilleen garaa kee keessatti ni beeyta. Ana qofaame atilleen garaa keetitti akka wanni kun bareedaan ta'in ni beeyta. Wahuma takka jettee goote malee akka hamtuu taate atuu ni beeyta. An kana maal irraa waama zaahira ta'u maal walii himna kana. Hadiisni tokko kana gurra si calawdu. Hinaaffan akkana Umar bin Khaxxaab nama hinaaffii qaburraayi. Sa'ad ibn Ubaadaa kun nama hinaaffii qaburraayi. Maatii ofirratti hinaafan, maatii ofii tiisan. Hinaaffaa maraattuudhaami, hinaaffaa fayyaa qabdu jechuudha. Asmaa binti Abii Bakrii, shuuf dubartiin tun wallaahi maquma siituu dubartiidhaaf jenna malee warra jajjabaa duraa san warra Nabi Muhammad dhaqqabe sallallahu alaihi wasallam. Asmaa'an tun intala obboleettii Aa'ishaati. Gaafa Nabiin hijiraa ba'e haadha Abdallaa ibn Zubeyrii fa'aadha. Haadha Abdallaa ibn Zubeyriiti. Dubartii sahaabaa keessaa dhiiraa warra maaragii zaatun nixaaqeyni jechuu argate dubartii laaftuudhaa miti. Guyyaa tokko firii timiraa guurtee deemti gaalaaf. Firii timiraa tana guuranii timirarraa buute tanaa fi qolola kanaa fi guuranii gaala nyaachisan tumanii. Firii timiraa tanan guuree deemaa jette ooyruu Zubeyrirraa ta Nabiin gaafa tokko sallallahu alaihi wasallam Zubeyrii dachii takka mureef. Achirraayin firii timiraa guuree deemaa jette matarra kaayadhee. Dachiin suni sulusey farsakh narraa fagaatti waan hanga cinaa maal jenna cinaa saa'aa takka. Waan hangas takkaa narraa fagaatti jette. Kanuma anaa killee timiraa tana matarratti ba'atee deemu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam natti dhufee ummata ansaaraa tokko wajji deemanii jette. Nabiif soddaadha beekisiin maatiidha. Gaafa Nabiin hijiraa bahu sallallahu alaihi wasallam isii fi Aayishaatu geggeesse. Obboleettii Aayishaati. Maatiidha warri kun. Faamilii akka jedhan san. Ammoo ree obboleettii isii fuudhe malee soddaadha Nabiin isiif. Nabiin karatti na dhaggeeffadhu qajeellootti haati dhiiraa. Yaa nama jaarsa qabdu. Jaarsallee hin qabne. Hadiisa kana qajeeloo naa dhaggeeffadhu duuba. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam karanna dhufee ummata ansaaraa tokkootu isa wajji deema. Na yaamee jette duuba. Na yaamee gaala ciibsuudhaaf ikh ikh jeen do do jee gaala akka jecha gaalatti ciibsan. Yaabbachiisuu deemaa beek. Ba'aadhan deemti nama firaati soddaadha kara bira dabruun dhibde. Gaala do do je'eeni na yaabbachiisuudhafi uf booda na yaabbachiisuudhafi fastahyaytu an amshiya ma'a rijaal. Ah, yaa Asmaa teenya Rabbi rahmata sii haa godhu, jannata Rabbi sii haa kennu. Dubartiin gaafuma keessan dabarte duuba. Dubartiin gaafa haadha teenyaa dabarte duuba. Dubartiin gaafa maal naan ja'anii beeytu dabarte duuba. Dubartiin gaafa maqaa kiyyarra maqaa haadha tiyyaati fi abbaa kiyyaa wayya jette gaafa san dabarte dubartiin duuba. Dubartii danteetu lafa goote amma dantee jedhanii dantash malash ta jedhan duuba. Dantaasa malasa wal arda farashnaa ta jettu duuba. Kana gaa fastahyaytu nin qaanfadhe ummata dhiiraa wajji deemuun qaanfadhe jette Asmaa'aa duuba. Darajaa duratti tun nama guddaa beeki, nama kabajamaadha, haadha Abdallaa ibn Zubeyritii beeki. Awwalu mawluudin fil Islaam. Dhiira wajji deemuu qaanfadhe jette duuba. Dhiira wajji deemuu qaanfadheetiin wazakartu Zubeyra wa gayratahu. Zubeyrii fi hinaaffaa isaa yaadadhee jette jaarsa isiitii beeki Zubeyriin kun. Zubeyr ibn Awwaam jedhanii asharatul mubasharaa. Warra duniyaa gubbaa odo deemuu jannataan gammachiifame irraa tokko Zubayr ibnu Awaam kun. Dureessa sahaabaati ammas. Hinaaffaa Zubayriitiin yaadadhe wakaana aghyara annaasi hedduu nama keessaa nama irra hinaafuu jette Zubayriin kun duuba. Hinaaffaa isaa yaadadhee dide jette duuba. Nabiin sallallahu aleyhi wa sallam qaanfatiinsa kiyya kana narratti argee firraa deeme jette Nabiin sallallahu aleyhi wa sallam. Laa na laali waan kana fastahyaytu an amshiya ma'a rijaal dhiiran wajji deemuun qaanfadhe jette. Dhugaa siiti akkanumarra guddannee beeki. Ammallee dubartiin Islaamaa akkanaa beeki. Dhiiratti makamtee dhiira wajjin waan dhiichiftu. Dhiiran makamtee waa dhiiran wajjin deemtu. Dhiiran harka wal qabattee hin deemtu. Ittillee makamtee wajjin deemtu. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا قاف نبي موسى سن Intalti takka qaanfataat nabi Muusa dhuftee abbaan kiyya damooza waan ati waa nuu obaafte san kiraa kafaltii wayii sii kafaluu fedha. Ala istihyaa'in jee laal qaanfataa dubbifte duuba. Qaanfachaa akkanaa dhiiraa fi dubartii jidduu ture duuba. Amma dhiiree dachii guuttan tana dhiiree Allah dhiiree dhiiree dachii guutte yoo laalte dubra fakkaate ammoo dhiireedha. Ufiin dhiiree. Ee miskiina wallah. Ani waan fokkatullee juun fedhu abbaa ilmaaniiti. Abbaa ilmaaniiti waan hamtullee juu waan fedhu. Ammoo dhiiree lafa guute taana waan na rifachiisu ammas. Dubra garii ka biyya inni itti guddate an beeku. Biyya naannoo kabajaa qabu namni zigaala qabu biyya kutaan teenya tun wal dhabdii beeki. Dubran an beeku naannoo isaanii beeku. Kan an magaalaa isaan itti dhalatan beeku ganda isaan itti dhalatan beeku carcar kana. Carcar kanatti dhaladhee beeki. Hawaasa san waan inni ta'een beekaa beeki dhaloota irraa kaasee. Gaafan dubra biyya sanii waan hin fakkaanne irratti argu guyyaaniin hangas qaanfadhe dachii gubbaan jiru beeki. Dhukkuba akkamtu intala tana darajaa kanaan gayee dhukkuba akkamii itti bu'ee vaayireesa akkamtu dhawee waan irra guddate ganda san irraanfachiisee naannoo san waan hin beeku. Biyyoota birootis an kutaa hunda beekaa beeka Oromiyaa tana aliif irraa ilaa yaa'atti. Namoota kana hunda kashiifa yaafate hoggaan arguu lakkii wallee qiyaamumaa dhaabbatuu deemaa waan ju'uun yaadaa beeke. Dhiifamallee naa godhi. Isaan warra durii jechuun keetillee ni mala. Warra durii mi wal dhaqqabnee jirra wajjuma jirra amma. Miskiina wallah. Isaan warra durii bargaatan waa waan dura haasawanii jechuun kee ni mala. Injiin akkas injiin qajeeluu dhaggeeffadhu duuba. Dubbuma jabaatteetu akka abbaa dhibee gannaan qalachiise je. Namni silaa eega gannee horii waan qalatu akka abbaa dhibee gannaan qalachiisaa jedhu. Dhiiran wajji deemuu qaanfadheetiin hinaaffaa Zubeyrii yaadadhee dide jette. Nabiin na dhiisee kutee jette. Asmaa ja'a beeki. Jaarsa kee amala isaa beekuu qabda. Jaarsi kee yoo hinaafaa ta'e hinaaffaa san eegiif. Waan hinaaffaa san isatti dammaysu qotaatti hin godhin. Waan hinaaffaa san itti dammaysu irratti hin dalagin. Galeetin Zubeyritti hime jette. Yaa Zubeyri anaa killee timiraa san matarra ba'atee deemu ooyruu teenya fagoo san ni beeyta. Nabiin karan na dhufee sallallahu alaihi wasallam gaala isaanii na yaabbachiisuu jecha ciibsanii ani immoo dhiira wajji deemuu qaanfadhee hinaaffaa tantee yaadadhee akkasitti badalan jaarsa kiyya hinaafsisu. Adumti na gubdee amna san deemee killee san matarra ba'adhee wareegama kafaluu naa wayya jaarsa kiyya hinaafsisurra je'ee akkasitti didee jetteen duuba. Galtee Zubeyriin jaarsaan. Na dhaggeeffataatuma jirta na fakkaata yoo Rabbi fedhe inshaallah. Na dhaggeeffataatuma jirtan na fakkaata. Jennaan Zubeyri maal jee? Wallaahi yaa Asmaa yaa haadha Abdallaa wallaahi la hamluki nawaa firii san timira san akkasi matarra ba'attee aduu saniin akkasi aduu madiinaa saniin akkasi affeelamuu keesantu. Irra natti jabaadha nabi wajji yaabbatuu keetirra jee duuba. Odoo yaabbattee irra na laal hinaaffan numa jirtii beek. Ammoo muru'a kabajaadha itti dhagayamte jaartin isaa akkas ta'uun duuba. Wallaahi aduu san keessa akkasitti khillee timiraa san ba'attee matarratti deemuu keessantu irra natti jabaata. Haga fedhellee haa hinaafuu malee santu irra na jabduudha jee bar. Laal hinaaffan numa jirti jechuu bar ammallee. Santu irra natti jabduudha je'ee bar. Laal mee jaartiin tun akkatti hinaaffaa jaarsa ufii eeyde amala isaa waan beeytuuf hinaaffaa isaa eeydeef duuba. Jaartii teetis hogga waan akkanaa beeytu hinaaffaa wahii itti beeytu qotaatti hin godhin sa maaluma taate mee akkuman si godhaan sin jaabaran. Jaartii qaamni irratti hadoode ta ruuhin isiidhaa ligiddee baradoo taate ta qilleensarraa daawuloot godhanii qilleensarraa gabbuusan duraanuu miskiin gariin ta qilleensarraa hin bu'in odoo isiin qilleensarra hin jirtuu ni kaa wal hidhatan katabinaa sii himaa kana odoo ta qilleensarra jirtu ni kaa hidhatan ta qaamni ta jiruu fi jireenyi isii Hayaan dhabamtee kabajaan keessaa mimooriin kabajaa keessaa fuudhamte mimooriin hayaa keessaa fuudhamte. An san hin baanu. Nama nagayaa jaartii teeta nagayaa hinaaffaa qotaatti hin godhin. Yoo isiin si akka nama si shakkuu taate badanamaa qalbii isii shakkii wahii itti dhufte shakkii san dhugaa itti godhuuf qotaa isi gootee maal qaba na toqoxaaxaruu feetaa dhunfaa ofi kan kee jala na galchuu feetaa hay boolisa na taatee bar bobbaa gala na kuttee bar hafuura na kuttee bar ufirraa garitti bayeeti woma kana dhugaa godheetuu garitti baya jaartii yeroo garii narratti fuudhuma faa tana shakkiti fuudhuma faa shakkiti malee Gaa yoo nama Rabbiin akkaa gara dhoorkayate malee jaartii biroo woji jiraataa tana hedduu hagas maralleemi. Gaa akka gandi biyyi wal dhabdi. Yaada yaada gandi yaada yaada jee gandi shaahadaa danfa yaada jee. Inumaa fuudhetumaa dhugaa sii godha jettee daranuu itti hin oo'isini hinaaffaa isii san ni beeyta si jaalala keetiif akkas godhatti. Hinaaffaa san xumaaniinaa goosisi. Duniyaa tanarratti si malee naan dhalanne jettee ta gaafa duraa kijibaa turte san. Dhaga'i sin beeka kijibaa turte. Si malee jiraachuu hin danda'u. Si malee naan dhalanne jettee duraanuu kijibaa turte. Waan kijibaa turte san dhugaa godhii dhugaan mul'isii akka nabi Muhammad booda nabiyyiin hin jirretti si booda jaartiin hin jirtu jiin hin duutu dhugaatti himi duuba. Haa nagayaan jiraattu. Walitti hin oo'isinaa hinaaffaa walirraa qabbaneessaa duuba. Jaartinis hinaaffaa amala jaarsa keetii beeki hinaaffaa isaa beeki. Amma sii galee Aliyyi ibn Abi Xaalib waan jeejan dhageessee hangam takka qissaan dhugallee ta'uu baatu. Yaa siwaaka jee Yaa siwaaka jee Faaximaa siwaakkattu siwaaka siwaakkattu. Silaa siwaaka.